Nyaata jechuun kan biraa miti. Nyaata jechuun. Nyaata jechuun. Ati isaanuma jala biyyarraa baate jechuudha. Akkasitti bari'aa meerisi. Maal laftee biyyarraa baate? Distii abooshaa kombolee bulchita guutuu hoos Saboo ijoolleen akka teessanii tun anillee hin xiqqeenyaan biyyarraa ba'e kunoo amma asuma ijoolleen biyya arabaa footoo haatee tume asitti isinitti ergitee isin bitu jirtiti waan daleetan kunoo isiniif beekan laawala miti. Dhuftee meetis? Gabbattanii maal beena kunoo biyya arabaa jettanii kunoo ruusa arabaa hangaraa bira baaftee nuti gabbannee dhufne. Yaa naguma kana fakkaanna malee liqiin namaa asin nu guutee jirti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Abdullah. Allah. Awoo ta'i. Mai mai ta'i. Lalas ma ta'i ta'i ta'i. Akka Abdullah. Abdullah. Awoo. Nuyi ta'a. Wallahi nama Yaa jaa. abbaa biyyaa nu uffatte. Ayoo wallahi. Awwa lolaale. Akkam. Reeta. Yaa abbaa maal kunoo? Oi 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 oi. Suuta. Suuta suuta. Suuta. Maal isla? Wallahi waan mormaa jaa. Awwa lolaale. Wayyaatti yoo manzaraan maal? Saboo maanzaraan doktorummaanii kun horiidhaan horiidhaan harreedhaan bilbila jiraatu. Way sa'aatii meeqa bitte hoo? Yaa obboleessi wallahi deengituma bitee. Deengituma kana bitee. Meeqa bitte? Doraa dhibban se'a. Awoo san dhiisi yaa wal irra deebisa haa ta'u irraa guutame. Sanitti. Egaa meeqatti bitee? Yaa obboleessi biyya. Yaa sana irra deebisa waan irraa guutame. Wanti waa sirraa bareedu yaa Abdallaa keenya namarraa bareedu. Mee waan isin jiru yaa obbeelaan itti haa beeku. Guddisa guutuu waan nyaanne. Duuba isaa waa nyaata isaa kana. Yaa waaqayyo waan qabdu lakkana keessumaa mana keetiin dhufeeti. Abba dhufee haa? Maal itti hoo? Bara isaa isaa mana bitee. Yaa akhi aboo mana keetiin dhufee kan akka waan nyaatan maal horbisu godhu. Si duuba mana kiyyaanii kun foon kiyyaa si kan namamee. Foon kee maal akka ta'u wayi nyaatan akka dhitaa kai waan hojii lakkan kai boo kai kai kai. Yaa boo deemu ka Abdallaa. Awwa namni akka dhitaa miti deemu. Yaa warri dhiis haa muskutafaa jiraati sitti. Sawaanuma jiru fidu boo maal horbisu godha kai kai kai. Saboo maali bareedaa irraa baatee maal ta'e? Aboo aadarraa naga dhiisanii kai haa. Awwa tana. Egaa akkami? Yaa boo ayyuu si nyaata ta'u. Ammeen anjaa. Akkami hoo? Ati adeeroo akkuma maali eessaas dhukkuba? Awwa meelaan ni jira. Awwa yoo gurbaan kun eessa kutee isa? Gurbaan nyaata ilaalu jira gurbaa maal taate? Garaa siin uumaa kan hodhatu. Awwa biddaan Awwa ni kun jira. duraanis guyyoo akkanuma ishi. Saboo fiddee. Kun guyyoo akkanuma ishi. Boo maal haa awwa nama kabajuun maal akka inni? Yaa xiyaa maal. Saboo qaamaan inni gadhamu waan ijoollee xixiqqoo na seete yoo. Hai. Wayi. Bar dubbumatee tanaa yaa xiyaa farri na kute wallahi qoonqoo mana jirtullee ija tanaan arguu dadhabe. Boo kai qaamaan rubbisu godhe bikka bikkaa fidde kana mana fincaanii keessaa fidde kana micaa kee jalaa fidde kai Awwa wallahi rabbi fuula keetirra naa maxxansu waan dhugan malee wanni nyaatan hin jirtu mana kana yaa xiyaa. Boo waanuma qabdu fidi qaamaan rubbisu godhe Awwa shaamboo gabbii dukkaanarraa buskuta fidii Abdallaa keenya. Dukkaanarraa buskutaa fi asiira fidii waan. Saboo shaamboon dhugaa garaan naa isti deemu kaa'u. Wayi. Saayiba kanaa kana mana keessa kaayyatee saayiba jajalla. Awwa gurbaa mana dhiisi maal taate takka mana kanaan seenne. Atuu keessummaa dhaa jira. Ah wayi deemu. Nyaadhu. Magalaa fidde. Nyaadhu jee. Awwa. Nyaadhu. Oo nyaadhu. Nyaadhu ituma nyaadhu mee. Nyaadhu yaa jaabi keenya nyaadhu. Nyaadhu. Ituma nyaadhu jaannu. Nyaadhu yaa. Saboo nyaadhu. Awwa Abdal. Abdal. Wallahi nyaadhu. Abdal. Si gurbaa nyaadha nyaata. Eh? Nyaadha nyaadhu. Atuu nyaadhu. Nyaata hin jira. Afaaniin qabu kun ittiin jira. Jettee. Walaajiruu baafatee maal baafate? Eh? Awwa beeti jechuun baafadde sa. Meetee bilaale hoo? Saboo isa baafatan mana kee kana ulaa turu mana keessa. Awwa teessa baafatte. Yaa boo ijaata dhumee kee ilaali yaa. Waggaa kophee ta'e fuula tiyya kaayattee kutte yaa kophee isa baafatte kophee. Yaa boo kee ilaali kaati. Kai kai kai. Saati musiibummaan ati guyyuu deemtutu maal? Saboo keessummaa kana kabajanii mana keetiin dhufee kee ilaali haa. Awwa yaa noo. Awwa nyaadha tuma Yaa waan nama wajjin nyaate walii rifataa nyaate. Awwa jaabir. Laalta kophee. Kopheen ijja. Hayyee. Awwa nyaattu. Nyaadhu afaan Oromooti bara afaan Somaalee beektu afaan Amaaraati moo Ingiliffaadha beekta. No, I don't trust. Nyaadhu. O Abdal. Maali gaa saayinuu kee kana hundi haja cimtuudhaaf si bira dhufne irraan tanaati. Awwa kun Ameerikaa dhufe afaan addaa haasawa. Nu jeeqxanii. Yaa maali ta'e aayidoo maali? Warri ani gama qulayyo afaan kam beekte hoo? Oh. Ayfallikum. Afaan kam waan duratti afaan beektu Abdalla maal isaa kana nama kana jala nama fayyaa qabu. Keessumaadhaan mucaan kun dhiis kaafam nyaatumaaf dhufee ni deema. Ni deema. Amma mee na dhaggeeffadhu. Waan hin jee. Abdalla. Oh. Haa wanti kun yaa naa warrabne bar. Ilaalee jiraate. Duuba. Hayi waan biraa kan itti dhugan nu kennan waan. Haa rabbiin isin kan immoo itti godhati. Suusa Sabab obboleessa kiyyaati qallaba mana kiyyaa qabdi maali yaa keeti. Sabab Abdallaa keenyaanuu guyyuu tokko amata keessaan guyyuu tokko si dhufaati maal rubbisu godhe kee kaawaa maal rubbisu godhe. Duuba akkamiin taammoo? Narrabnee hin jee bar keenya akka naqa. Caroora dhaseeti rooba rooba. Duuba mee maaliin si fidee obboleessa? Aboo Abdalla taasi. Aboo Abdalla keenya anniif kaasirri jiraatu kan fidiif kaa dhugu mucaa. Awoo tiime. Woy. Maata isin kan akka ta'u. Haa mukiraa mana. Keessumaa tuumii nyaachisanii. Eh kaawaa keessumaa nama nyaachisanii. Haa watillee nyaata. Suwaa baabara jira. Keessumaa dhiisan nyaadhee. Way guddoo fidee? Way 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 way. Haa darsa. Eessatti deemtaan boo haa ayyaa kana. Kana fuudhu garuu kana fuudhu. Kana fuudhu. Aswaa akka salaan gaba kan tokko fuudhee. Kanallee as ta'e boodariin deemmadhaa. Amma dhukkuba galaan dhufu fidee haa waan. Yaa boo waan isin jee shaaranii qabda. Chaarjara irra naa ka'e aslii isaa. Ka'e ka'e. Asin nafi diyaa kina qofaa hojjetan dhiisi. Aboon difa taane ta'e kaa'oo maaliif si qofaa isaa? Maaliif siisaa immoo? Chaarjara irra naa ka'e. Kanaas waan itti dhugan qalaasaa wayinaa miti. Hayi gaa rabbi sitti haa kennu. Ayyee amiin. Rabbi jannata si haa naqu. Amiin. Rabbi si haa fuusisu. Deem. Fiddee. Jaabir. Yeey. Jaabir kan dhugiitii garaa kanaan iddoo si ofiitillee irraa usiyaa. Akka gaariitti dhugaa yoo ta'e. Dhugee. Hayyee. Ammoo wanti itti baatana booda wanti takka waliin si fidu hin jirtu yaa. Mee kana duraa dhuguu haa. Yoo kanarra geenuma dhiiftaa kun kaan ammoo nama fiddaa dirqama kun. Barni hin jirre yaa himee. Kaammaaf duba keessatti. Kanneen galfadha haa. Kanneen galfadha. Hawaati eenyumaa bulaan bana jeesitti meerraan tanii haa cufa jirti bulaan. Ahoo raammata rabbiiti haa. Haa dhugi haa hawaa jaabir jaabir eessatti kanan badde. Bargaa Abdallaa kan jedhamu nama jaalatu akka waan keessi gaafatee naa kanni siin fadha siin jedhe garuu yoo gurbaan sammuu fayyuma qabaate. Yaa oo ni beektan itti hime. Garuu ati fayyuma qabda dura. Way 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 maali kun hundinuu? Mee boo kana hunda akkamitti gootati? Yaa fi gattaa egaa ammaa daabboo gattaa ee dhugi haa nyaata barbaadde dhugaatii. Sababa maali yaa fi maali ati dubbu haa. Awoo gaa keessummaa si bira dhufe ajaa'ibsi si bira dhufe saala keeti isinii gol beekaa. Wayii si gaafadhu na dhaggeeffadhu. Awoo kee bilbila keenya sana naa kee kee. Asii fi damma. Kee kee. Bilbila kee moo? Eh. Asii taa'u haa chaarjara naa. Awoo kee naa miti namatti hin dawwaladhaa kee. Nyaata Yaa kuftee. haa taa'u dhiisi yaa. Saboo kee kaa. Aboo Abdallaa mee dura akkasii miti nyaata kuftee dura. Uffeetiin jira boo. Eh? Ati sichi deebii ta'e. Kee naa miti. Yaa boo miti kaa. Awoon awoon irraa hin baasu jira yaa fi chaarjara irraa hin baasu jiraati. Awoo gaammoota wallaahi laazima bazaatee jirti. Keessa kukkuttee immoo wallaahi laazima. Abdallaan aariin kaas dura wal beektan isaa beekeetii miti. Sararraa dhiisi haa fixee nyaata hunda yaa fi asiira dhukkee itti kaasa kiyyaan hin Maaluma. Aboo. Yoo. Yaa bilbilli kiyya kun keessaan qabuuti. Kee kan akka inni kaa. Kee akka inni yaa ittiin bilbiladhaa kee kee kee. Saboo kee kaa. Sa Jaabir na dhiisi haa Jaabir maal taatisa? Sa ol baatee na gubbaa ta'uu feetamoo kam yaa akhi mee kamii si ta'a? Yaa boo kee kaa guyyuma tokkichaa kanallee si bira dhufu nallee hin kabaju maali? Si kabaji haa darsi rabbii dilli kun maal? Sababa maqaa kee hin balleessin haatii kun nama kabajaa qabuuti. Awwa duuba isaan dhageeffadhu haa. Bara wal kabajuun ni jirti yaa akhi. Duuba nama kabaji haa si. Saboo kabajuu kana si kabajnaan waa si gaafachuu jira kabajaa waa nama gaafachuu bara. Egaa namni gizee yeroo si kabajee akkana waa si gaafata. Mana kee ta'uu sitti hin dhufu silaa sin kabajne Abdullaa kee. Jaabir si fidee yeroo waan ta'u maal taate yaa Jaabir? Alhamdulillah rabbil alamin garuu oofeetiin jiraati. Mee bilbila kee nakka naqaa. Hoo kanaas shaanirra kaa'i. Shaanaa maasii orjinaala asriirra kaa'i. Ayyee. Aslii tamaam. Tole. Ayyee. Kaa'i bilbila kee na fidee. Ayyee. Tamaami tanoo isaa fidde maali maqaan isaa maanaan si. Maanaan isii maali maqaan isii? Atoo. Bu'aan akka Abdallaan an seenan tamaam obboleessii maqaan nadha'inan. Tamaam obboleessa keetii sana? Eegaa. Dhiifama oote. Waay gurbaan maal godhe ta'u fayyaa waa dura. Mirgaan dhugi waa haraami. Talboo talboo maal waan ta'eef maal ta'u kun. Alhamdulillah rabbil alamin. Boo. Boo baxiraan xurxuura bala. Kun baxiraanni ilmoo ati ilmoo tujjaara ati ilmoo miskiinaa isa sila. Ochuma qabeen warra. La. Waa kun baxiraanni akkam jedha. Boo. Awraan kun jira keessa taa'aa obboleessa. Boo maali raatuma namarra godhaa namni lafa godhaa bara. Aboo Jaabir gurbaa ati warra raa namarra godhuu ture sanii miliqifaadha. Moo warra gartee Haile Sillaasee sanfaadha warra akkamiin waan ta'e nuti nama kana diifnee jira warra kana. Adeera kiyyaatu isaanii. Eh? Adeera kiyya. Ni beeksiftaa fuularaas fakkaattii. Awwa taa'e. Ni beeksiftaa hokkam. Awwa gurbaan kun. Maal- Awwa nuti qaadi. Fidee fidee. Awwa Abdal. Yoo. Yaa Abdal nama qabdammoo yaa. Laal laal gurbaa katti taa'ulaa. Saahiba jabaa bara. Laal laal gurbaa katti taa'ulaa. As laal as laal raana irra godhu jira. Atarroonni ajaji dibtu hajama haasonatti na yaamteef akka sanyii miliq raana irra gootuuf na yaamte hoo. Dhageessa waatis. Rabbii kana godhe malee mucaa kana silaa warra isaanii beekte. Warra isaanii beekte waan kana jettuti. Warri isaanii sanyii miliq faa adeera naataan jaabar. Awwa obsiif mi'a afaan kanaan jarjira mi'a. Hello. Wanni sakaraa naaf fayyuma qaba duro. Awwa nagee wallahi. Laal laal awwa Abdal nurraa dhoorki gaa nuti mana keessa jirra namni maali waan kana tarfuu mana keessa kaattee wanti hojjetu hin jirtu. Daabir. Ol kayyaa seera maal taasisa? Ol kayyaa seera. Awwa bar nyaata itti akka inni na quubsee yaame obsa fi gadhiisa. Hello. Yaa warra siita biyya nama soddu gaa. Akkami? Way way way. Eh? Eh. Aboo numaan jiraame. Abdal. Waan boqoqeetti jira inni jaamii. Yaa aboo numaan jira. Baas boqoqeessi hoo. Eh? Aboo bar mana wantaatiin jira. Yaa akhi rabbii jee nuti. Yuusufeedha. Duuba nuti yaa mee maalitti kana namee fittee yaa. Haaluu buqaa kana dhufe. Aboo kottu irra. Yaa mee na dhaggeeffadhu haa Jaabir keenya. Eh. Jaabir. Yoo. Yaa siifin fideen isaa cufi haa. Aboo haaluu. Rasiida taasisa. Aboo yennu wal. Mee gisee biraa wal yaamnaati yaa warra cufi mee. Sabda latummaan gurbaan hin jirtu kamotoo gurbaan isin dhagoo kamatti irratti taasisu taa'u. Yaa aboo. Ah. Kottu boo. Cufi wajjaa seeqa. Uraa cufadhu haa deembo. Kottu kottu. Waan isaan kaan oomishin. Dalala asiiraa fi moobaayilaa nyaataan sii kannaati. Kottu yaa. Ni nyaata moo? Ee kottu. Telefoon biraa lafa kaa'i. Maaddiis kottu kanaas bira lafa kaa'i. Nyaataan sii kan nuti malal kanaas. Awwa dhiisi kaawwa kana. Nyaataan si fidaa jee bara. Awwa dhiisi kaawwa. Ni nyaatta haa nyaatan feetu. Duuba nyaata si Ni quuftee Nyaati nyaata dhuguma nyaata maasiraan nyaata biraa baasi. Nyaata maasiraan nyaata biraa baasi. Baastaa si kannaa bara. Kaa'i bira laal. Jaabir keenya. Laa nyaata jechuun kam ilaal? Nyaata jechuun kana. Nyaata jechuun. Abu Abdal. Waan tumi waslaata. Dhiisi kaawwa maa. Waa tumi waslaata kana miilaan irraa jira waan kabajaan qabu. Qeeta nu dhuftaa kana. Nu dhuftaa isin jeera akkanattiin Tumi hoo. gurra gamanaa gamasiis deebisa. Reeniin beeka. As kenna kophee ati Isaa irratti obti qolaali. Nagata. Osoo dubbii takka finetti akkasuma gabbee deemu kee. Akkoo biyya. Awwa naari badiraana. Deemi isin Irraa baasi waan dubbii irraa baasi. Awwa deem gaamma deem. Deem. Deemi isin jee keessumaa kabajaa qabdu deem. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.